Waaqayyo si haa eebbisu lubaa galanni ulfinni Waaqayyoo haa ta'u yeroo qabaachaa jirruuf Waaqayyo ulfina isaa fudhatu obboloota nu tajaajilaa turtan obboleessa koo Alkanoo akkasumas immoo obboleessa koo beekamaa gooftaanis na eebbisu harki Waaqayyoo guutuutti darbaa ture Waaqayyo nu qaqqabachaa ture isa kanaaf Waaqayyoon baay'isnee guddisnee galateeffannaa lafa jirtan hundumaatti Firoon waldaan kiristaanaa yeroo kana dubbii Waaqayyoo wajjin akka dhageenyuuf tartiiba laayinii irra kan jirtan lafa jirtanitti nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u akkuma lubi keenya beeksisee guyyaan irraa immoo guyyaa abbootaa jedhamee biyya Ameerikaa Western Country kana keessatti guyyaa beekamuudha. Kanaaf waa'ee abbootaaf Waaqayyoon baay'isee guddisee galateeffadhaa isa nu gargaare isa nu wajjin ta'e akka nuti abboota taanuufis immoo carraa sanuuf kenne Waaqayyoo maqaan isaa eebbifamu sagalee Waaqayyoo walii wajjin ilaalla gabaabsinee Waaqayyoon kadhannee iddasii booda Waaqayyo maal jedha waa'ee abbootaa isa jedhutii hamma Waaqayyo laphoo koo irra kaa'ee walii wajjin hirmaanna. Yaa Waaqayyo gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Ganama qabaanne kana hundumaaf yaa Waaqayyo si galateeffanna. Ayyaana nuu baay'ateef araara kee nutti agarsiisteef gochaa nuu goote hundumaaf galanni siif haa ta'u. Amma yaa Waaqayyo yeroo kana ulaa bantii kee isa bante caalaa akka ati nurratti bantuuf isa nu gargaarte caalaa akka ati nu gargaartuuf yaa Waaqayyo gooftaa kan fayyisuun sirra jiru akka ati fayyistu kan qabattee yaa Waaqayyo hidhaa irraa hiikuun sirra jiru akka ati hidhaa irraa hiiktu kan jajjabeessuun sirra jiru akka ati jajjabeessitu guyyaa kana keessatti yaa Waaqayyo lubbuun si eeggachaa jirtu hundumaa fuulaa fuula akka argattuufan si kadhadha. Maqaa Yesuusiin ayyaanni kee nu gidduu haa darbu. Maqaa Yesuusiin ulfinni kee nu gidduu haa darbu. Hidhaa hiikaa darbi gooftaa. Hojii seexanaa diigaa darbi yaa Waaqayyo. Qilleensa keenya irratti hafuurri kan biraan hojjechuu hin danda'ini. Hafuurri kan biraan dubbachuu hin danda'ini. Hafuurri yaa Waaqayyo fooniif dhiigarraa madde hundumtus haa qabamu. Harki kee guutuu gidduu keenya haa jiraatu. Galanni ol Waaqa irratti as lafa irratti siif haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Akkuman jalqaba irratti jedhee waa'ee abbootaa fi sagalee Waaqayyoo wanta ni laphee koo irra kaa'ee mata duree kan biraan laman olitti araarsee achi keessaa tuqaa tokko arra qabannee akka nuti darbinuun barbaada. Waaqayyoo itti gaafatamummaa attamii abbootatti kenne. Abbaa ta'uun maali? Responsibility attamii qabaa, accountability attamii qabaa, possibility attamiis keessa jira. Kana sadan ilaalla. Sagaleen Waaqayyoo macaafa qulqulluu seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 gubbaatti yoo ilaalle nan dubbisa iddoo kana. Kana booddee Waaqayyoo kottaa akka bifa keenyaatti, akka fakkeenya keenyaatti nama hin uumna. Isaan qurxummii galaanaa irratti, simbirrootaaf allaattii qilleensa keessa balali'an irratti, horii qe'ee irratti, bineensa lafaa hundumaa irratti, munyuuqaa lafarraa, munyuuqaa hundumaa irrattis mootummaa haa qabaatanii jedhe. Waaqayyo yeroo nama uume responsibility namatti kenne abboota irratti. Iddoo kanatti eenyummoo abbaan? Tarii nuti warra Waaqayyoo ijoollee nuuf kenne duwwaadha. Natti hin fakkaatu. Namoonni haala adda addaatiif haala jireenyaaf haa ta'u Waaqayyo immoo kennuus dhiisee haa ta'u bifa adda addaan namoonni abboota taana. Warri kaan Waaqayyo ija garaa eebbisee abboota ta'u. Warri kan biraan immoo ijoollee guddisanii dhaloota guddisanii abbaa ta'uu danda'a namni. Kana keessa garuu maarra itti gaafatamu attamii qabna. Iddoo adda addaa keessa kan jirru warri kaan ijoollee guddisuudhaaf Waaqayyo responsibility yookiinis immoo accountability duukaa buusee nutti kenne. Inni kaan barsiisuudhaan, inni kaan biyya geggeessuudhaan, inni kaan biizinasii hojjechuudhaan, daldaluudhaan
inni kaan mana wallaansaa keessa hojjechuudhaan dirqama adda addaa qabna. Dirqama keenya itti gaafatamuma keenya ba'uu baannaan itti gaafamnis jira duukaa bu'ee jechuudha. Wanta Waaqayyo akka nuti hojjennuuf, akka nuun eegnuuf, mana Waaqayyo keessa warri hojjennu abboonni Waaqayyo wanta inni nutti kennee jira. Akka nuun eegnuuf, akka nuun barsiisnuuf, akka nuun jajjabeessinuuf, akka nuun gorsinuuf, akka nuun baannuuf Waaqayyo nutti kenne. Yoo kana iddoodhaan hin geenyu ta'ee itti gaafatamummaa jira. Adabatu jira. Barsiisonni ogummaa Waaqayyo isaanii kenneen dhalootan barsiisan yoo ta'e itti gaafatamummaan jira. Akkuma itti gaafatamummaan kun namatti kennamu dirqama ofii yoo namni ba'uu baate adabi hin jiraata. Warri daldalanii daldala isaanii sirriitti hojjetanii biyyaaf bu'aa hin buusan yoo ta'e miidhaa qabu achi keessatti. Warri biyya eegan, warri biyya bushani, the politician sadarkaa adda addaa irratti Waaqayyo hojii isaanitti kenne, dandeettii isaanitti kenne. Akka Waaqayyo isaanitti kennetti hin geggeessan yoo ta'e, hin eegan yoo ta'e, guyyaan tokko jira guyyaa Waaqayyo harkaa fuudhu. Fuula Waaqayyo dura dhaabbatee namni amanes amanuu baates immoo deebiitti kenna. Inni kaan lafarra utuu jiru, inni kaan immoo lafa kanarraa edda godaanee booda fuula Waaqayyo dura dhaabatee nama hundumaatu deebiitti kenna. Dubbii Waaqayyoo seera keessa deebii boqonnaa 11 lakkoofsa 18 hamma 25 isa jiruun dubbisa. Akkana jedha. Kanaafis dubbii koo akka kana gara kee, kanaafis dubbii koo kana garaa kee keessa, yaada kee keessas kaa'adhu. Miilla keetiif akka ta'uttis harka keetiif hidhadhu. Akka seenaattis ija kee lamaan gidduutti rarraafadhu. Mana kee keessa yemmuu teessu, karaa kee irra yemmuu adeemtu, yemmuu ciiftu, yemmuu kaatus waa'ee isaanii dubbadhu. Ijoollee keettis barsiisi jedhaan. Maali Waaqayyo iddoo kanatti kan inni dubbatu? Dubbii koo kana barsiisi, of harkatti qabadhu, ijoollota keettis dabarsii kenni, dhalootattis dabarsii kenni, ittiin jiraadhu, harka keetti qabadhu, jireenya kee keessa kaawwadhu jedha. Eddasii booda maal ta'a? Yoo namni akka yaada Waaqayyootti hin jiraatu ta'e, dubbii Waaqayyoo kana namni hin eegu yoo ta'e, akkasuma nafa. Yeroo hundumaa itti gaafatamummaan dirqamaa wajjin namatti kennama. Dirqamni kun iddooma hundumaa jira. Guyyaa har'aa waa'ee abbootaati kan inni irratti xiyyeeffadhu. Haa ta'u iyyuu malee iddoo kana keessatti haadhonnis dhaggeeffadhaa. Waaqayyo maal jedha? Akka namaatti wanta Waaqayyo nutti kennu, akka namaatti Waaqayyo wanta nurraa eegu, abboota immoo akkamittiin gargaartu sin? Itti gaafatamummaa isaanii Waaqayyo waan isaanitti kenne, warra barsiisan haa ta'u, warra daldalaa haa ta'u, hakiimota haa ta'ani, warra siyaasa geggeessan haa ta'ani, warra biyya bushan haa ta'ani, namoonni gosa adda addaatti, iddoo adda addaatti, sadarkaa adda addaatti Waaqayyo waan itti kenne qaba. Kana keessatti isinis ga'ee guddaa qabdu. Barsiisaan akka ta'utti barsiisu yoo dhiise, yaadachiisuun mana keessa, hubachiisuun mana keessa, karaarraa namni yeroo jallatu, inni daldalu haala irratti dhimma ba'ee biyya miidha yoo ta'e, gatii gaafachuun irra jiru ol gaafata yoo ta'e,
ol yaadachiisuun barbaachisaadha. Abboonni dirqama guddaatu nurra jira. Waaqayyo akka nuti eegnuuf. Macaafa qulqulluu keenya keessatti seera uumamaa keessatti Waaqayyo Addaamitti isa kana iddatti kennee booda Addaam itti gaafatamummaa isaaf dirqama isaa eeguu dadhabe gatii ta'eef gannata keessaa isa baase Waaqayyo. Kanarraan kan ka'e biyya lafaatti du'i dhufe. Biyya lafaatti rakkinni dhufe. Arra jireenya keenya keessatti Addaamonni warri lammaffaa karaa Kiristoos Yesuus ijoollee Waaqayyo warri taane itti gaafatamummaatu nuturra jira. Itti gaafatama keenya kana lafa Waaqayyo nu kaa'eef bara Waaqayyo carraa nuu kenne kana keessatti attamittiin hojii hojjechaa jirra. Attamittiin maatii geggeessaa jirra abboonni. Attamittiin hawaasa geggeessaa jirra abboonni. Attamittiin biyya geggeessaa jirra abboonni. Geggeessaa nuti geggeessaa jirru kana keessatti dhalooti miidhamaa jira. Biyyi miidhamaa jira. Qilleensi biyyaa miidhamaa jira. Qabeenyi biyyaa miidhamaa jira. Lubbuun du'aa jira. Waaqayyo hin ilaala kana hundumaa. Baay'ee keenya itti gaafatamuma keenya akka nuti hin baaneef wantoonni gufuu nuti ta'an jiraachuu danda'u. Kanaaf dubbii Waaqayyo keessaa sodaa mo'achuu kan jedhu akka ilaalluun barbaada abboonni. Akka abbummaatti akka nuuni waldaa kiristaanaa hin geggeessineef. Akka abbummaatti mana barumsaa akka nuti hin geggeessineef. Siyaasa akka nuti hin geggeessineef. Dhaloota dura buunee gatii baasuun nuuf ta'u baafnee lafa yaada Waaqayyo akka nuti isaan hin geessineef wantoonni nu rakkisan maaltu jiru? Sodaan jireenya namaa keessa jira. Sodaan nama mo'achuu barbaada. Yeroo kana biyya lafaa keessa sodaatu jira. Raafama guddaatu jira. Dhukkubi nama sodaachisa. Ikonoomii biyyaa yoo ilaalle nama sodaachisa. Siyaasa biyya lafaarra yoo jiraanne nama sodaachisa. Wantoota baay'eetu nama sodaachisu. Kana keessatti Waaqayyo garuu hin sodaatin jedha. Sodaa akka nuti mo'annu barbaada Waaqayyo. Sodaa immoo maaliin mo'achuu dandeenya? Dubbii Waaqayyootiin. Dubbii Waaqayyoo humna fayyisuu of keessaa qaba. Humna haaressuu qaba. Humna diiguu of keessaa qaba. Humna buqqisuu of keessaa qaba. Kanaaf waa'ee biyyaa yeroo yaaddan kan sodaattan. Waa'ee maatii keessanii yeroo yaadnu kan sodaannu. Waa'ee dhalootaa yeroo yaadnu kan sodaannu. Keessumaa yeroo kana keessatti immoo waa'ee biyya keessaa dhalannee yeroo yaadnu sodaadhaan kan guutamnu dubbii Waaqayyoo hin sodaatin anaa amanadhoodha. Yesuus inni bara baraan gooftaadha. Kan sodaatamu Waaqayyo duwwaa akka ta'e. Kan sodaatamu Yesuus Kiristoos duwwaa akka ta'e. Macaafa qulqulluu keenya raajii Isaayaas boqonnaa 41 lakkoofsa 13-14 irra jiru dubbisaanii. Yeroo keenyatti dhimma ba'uuf suma jalqabaa lafan barbaade duwwaan kee fudhadheen isa kaan isiniif dhiisa. Ani Waaqayyo gooftaa kee isa harka kee mirgaa qabee hin sodaatin. Ani sin gargaaroo siin jedhuudha. Ani harka kee mirgaa qabee ni jedha. Isa jiruudha. Wanta jirtu keessaa sin baasaa hin sodaatin. Abboonni maaliif sodaachaa jirra? Waaqayyo hin sodaatin nuun jechaa jira. Anatu wanta jirtu keessaa, haala jirtu keessaa, gaaffii jireenya keetti marfamee jiru keessaa, rakkina naannoo kee jiru keessaa, ari'atama naannoo kee jiru keessaa harka kee qabee kan si baasuu danda'u ana Waaqayyo jiraataadha jedha Waaqayyo. Maal kan nu sodaachisu? Hin sodaatin jedha dubbii Waaqayyo. Akka nuun sodaannuuf, akka nuun yaaddoofnuuf yaada Waaqayyoo miti. Si'a tokko tokko namoonni haalli akka nuun sodaannee, akka nuun mataa gadi buufnee, akka nuun ija keenya gadi buufnee, yaada keenya cabsinee akka nuun jiraannu naannoon keenya gochuu barbaada.
inni waaqaaf lafa uume waaqayyo garuu hin sodaatin. Israa'eliin kan sodaachisu waan baay'eetu ture. Kan isa raasu baay'eetu ture. Ijaan wanta argamu jireenya isaanii kan raasu, lubbuu isaanii kan sodaachisu, dhaloota wanta lafarraa balleessu, wanta isaaniin yaaddessutu ture. Sana keessatti waaqayyo hin sodaatinaa, anaan amanadhaa malee jedha. Firoota koo, yeroo nuti waaqayyoon amanachuu dhiifnee, waaqayyo irra ija keenya kaa'uu dhiifnee, hafuura qulqulluutti hirkachuu dhiifnee, namatti gaafa hirkannu, abbaa kennaa isa ta'e, ogummaa isa namaaf kennu, taayitaa isa namaaf kennu, aboo isa namaaf kennu, waaqayyoon waaqa irratti teessoo isaa irratti kabajuu dhiifnee, iji keenya gaafa namarra bu'u, sodaatu jireenya namaarra bu'a. Sababni isaa namni by nature yaada jijjiirachaa bula, tooftaa jijjiiraa bula. Kaleessa wanta waadaa gale diiga gatii ta'eef ija keenya waaqayyo irra yoo kaawwanne garuu, yoo waaqayyoon amananne, sodaan jireenya keenya irratti mo'uu hin danda'u. Arra lafa keenya irraa, biyya keenya irraa, dhaloota irraa sodaa cabsuu kan danda'u mootii moototaa isa ta'e leenca Yihudaa Iyesuus Kiristoos teessoo isaa irra jira. Kanaaf saba waaqayyoo lafa jirtan teessanii waaqayyoon amanadhaa. Amalli isaa kan hin jijjiiramne, sagantaan isaa kan hin jijjiiramne, yaadi isaa kan hin jijjiiramne, gaafa namni gadi bu'u yaada isaa nama duukaa kan gadi hin buufne, dhaabatee kan ol nama kaasu, gaafa namni karaa irraa maqu, gaafa namni abdii kutatu, nama duukaa kan abdiin kutanne, abdii namaa kan haaressu Iyesuus arras teessoo isaa irra jira. Kanaaf hin sodaatin jedha dubbiin waaqayyoo. Tarii wanta nuti dhageenyu, tarii wantoota nuti arginu, wanta abdii nama kutachiisan, waan nama yaaddessan, dhaloonni kana booda ta'u dhufu maal ta'a? Ijoollee waaqayyo nutti kenne akkamittiin guddifna? Dhaloota kana akkamittiin ceesisna? Boriin isaanii maali? Wanti nu jechisiisu baay'eetu jira. Waaqayyo garuu na amanadhu malee hin sodaatin jedhe. Israa'eliin kan yaaddessu, Israa'eliin kan raasu wanta baay'eetu ture. Filisxeem ka'ee sabni naannoo isaanii buufatan lola irratti kaasanii kan isaan yaaddessu baay'eetu ture. Waaqayyo Iyyaasuuf Musee wajjin ta'ee Gibxi keessaa gaafa isaan baasuuf ture. Fuula isaanii dura galaana diimaa dhaabata ture. Teellaa isaanii Fariyoontu jira ture. Isaan gidduudhaan immoo namootatu maaliif achi keessaa nu baasti ittiin jedhanii isaan yaaddessu turan. Sodaadhaan jireenya isaanii guutamee marfamee maal taana? Gibxi keessaa baanee jirra. Galaana diimaa immoo ce'uudhaaf galaanni kun saba kana nurkatti dhumsiisa. Beelli jira, aduun jira, rakkina adda addaa jira, dhukkubi jira, gidiraatu jira. Sana keessa dhaabatanii garuu Museen fa'aa waaqayyoon amanatanii galaanni fuula isaa duraa jiraatu malee, teellaan kan ari'atu Fariyoon jiraatu malee, iji Musee waaqayyo jiraataa irra ture. Haaleluyyaa. Arra kan akka maatiitti si yaaddessu abboonni, akka dhuunfaattis kan si yaaddessu obboloonni, jireenya keenya keessa maaltu jira? Tarii arra immoo Fariyoon ta'e kan fuula kee dura dhaabbachaa jiru, teellaa kee dhaabbachaa jiru, kan si ari'achaa jiru, mul'ata kee kan ari'atu, galma kee kan ari'atu, lafati yaaddee waaqayyo si akeeke akka hin geenyeef karaatti si hambisuudhaaf fuula kee dura galaana diimaa kaa'ee kan jiru waaqayyo har'a qabeessa dhaaba. Inni galaana diimaa hiree saba waaqayyoo ceesise. Arras waaqayyo si gargaara. Iji kee garuu eenyurra jira? Yeroodhaaf Musee fa'aa kan raasu, Iyyaasuun fa'aa kan yaaddessu, Kaalebiin fa'aa kan yaaddessu, iyyi namootaa naannoo isaanii haa jiraatu malee, boo'ichi namootaa naannoo isaanii haa jiraatu malee, garuu kanaan amanatan beeku turani, garuu kan abdatan beeku turani, garuu kan isaaniin geggeessaa jiru beeku turani. Kaleessa lafa onaa keessatti, kaleessa waan hin jirre keessaa
dhagaa keessaa bishaan baasee kan isaan dhussiise, lafatti nyaati hin jirretti mannaa waaqarraa buusee kan isaan nyaachise. Waaqayyo jiraataa, Waaqa Israa'el, Waaqa Yaaqoob, Waaqa Yisihaaq, Waaqa Abrahaam kaleessa kan isaan gargaare, arras akka isaan gargaaruu danda'u amanatu turani. Fariyoon isa kamtuu si ari'achaa jirarra. Akka biyyaatti haa ta'u, akka waldaa kiristaanaatti haa ta'u. Wanta Waaqayyo nutti kenneen immoo maatii isa taanu, nama dhuunfaa isa taanu, geggeessitoota kaampaanii adda addaa keessa hojjennu isa taanu, warra biyya bulchinu isa taanu, yaadadhaa. Wanti nutti kenname, wanta akka nuun eegnu, dubbii Waaqayyoo macaafa qulqulluu keessatti akkuma dubbifne, Waaqayyo nama duwwaa miti, baay'ee kan nama dhibu. Eeggannaa godha Waaqayyo. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 irratti bineensota, mukoota, wanta achi keessa jiran hundumaaf eeggannaa addaam akka godhuuf Waaqayyo itti kenne. Warri kun akka bifa Waaqayyootti warra uumaman miti. Nama gargaaruudhaaf warra uumamanidha. Namaaf warra hojjetamanidha. Isaaniin akka eeguufiti addaamitti Waaqayyo responsibility with accountability itti kenne. Arra isinitti immoo sadarkaa adda addaa jirtan irratti Waaqayyo responsibility isinitti kenneera. Responsibility kun akkasumaan miti. There is accountability. Nama harkaa fuudha. Akkuma macaafa Yohaannis keessatti, mul'ata Yohaannis keessatti waldoota torbanitti Waaqayyo dubbatu ishee tokkoon, yoo ho'aa ta'uu didde, buba'aa yoo ta'oote, sittan dhufaa, ibsaa keen sirkaa butaadha. Aangoon namatti kennamu, jireenyi namatti kennamu, qabeenyi namatti kennamu akka yaada Waaqayyootti nama dhimma itti hin ba'u yoo ta'e, karaa tokkos haa ta'u karaa lama Waaqayyo dhufee nama harkaa fuudha. Aboon kun hin darba, humni kun hin darba, bifi kun hin darba. Seenaa macaafa Waaqayyoo isa jiraataa irratti garuu wanta nuti goone hundumtuu galmee Waaqayyoo irra ta'a. Macaafa qulqulluu keessatti namni jedha Phaawulos garbichi Waaqayyoo maaliif akka godhee wajjin fuula Waaqayyoo dura dhaabbatee deebiitti kenna jedha. Deebiitti laata obboleessa ko. Hojii Waaqayyo sitti kenne kana sirriitti hin hojjettu yoo ta'e, akka ta'utti hin geggeessitu yoo ta'e, eegi jedhe Addaamiin, tottoshi jedhe Addaamiin Waaqayyo. Biqiltuu eegi jedhe, bineensa kee achi keessa jiran dhimma itti ba'i jedhe. Waaqayyo wantoota nutti kenne kana akka nuun eegnuuf, akka nuun toshinuuf Waaqayyo nutti kenne. Arra Waaqayyo akkasin eegdaniif abbootaa biyya lafaarra jirtan, carraa kanaan warra na dhaggeeffachaa jirtan, kana boodas immoo carraa adda addaan dubbii Waaqayyoo kana warra dhaggeeffatan, wanti nutti kenname kun akka nuun eegnuuf, akka nuun tottoshinuuf, hojii Waaqayyoo sadarkaa irra jirru warra kaan mana keenya akka nuti bushinuuf, mana keenya akka nuun geggeessinuuf, ijoollee keenya akka nuun guddisnuuf, iddoo ga'uun isaan irra jiru akka isaan ga'aniif, jireenya jiraachuun isaan irra jiru isatti uumaman Waaqayyo kan yaadee fi akeekee fi utuu isaaniin uumamin yaada Waaqayyo isaaniif qabu bira akka ga'aniif Waaqayyo itti gaafatama isinitti kenne kana akka ta'utti itti dhimma hin baatan yoo ta'e, akka ta'utti hin gootan yoo ta'e, gatii baasuun isin irra jiru hin baaftan yoo ta'e, fuula Waaqayyoo dura dhaabattanii ijoollee Waaqayyo isinitti kenneef, dhaloota Waaqayyo isinitti kenneef itti gaafatamtu. Namni fuula Waaqayyo duratti itti gaafatamu keessaa jalaa ba'uu danda'u tokko iyyuu hin jiru. Guddisuudhaaf kan fuutan, guddisuudhaan abboota warri taatan, ijoollee maatii haa ta'u, ijoollee firoota haa ta'u, ijoollee naannoo haa ta'u, ijoollee nama beektanii haa ta'u, ijoollee nama hin beekne haa ta'u, guddisuudhaaf, eeguudhaaf, galmaan ga'uudhaaf fuutanii wanta Waaqayyo isinitti kenne
sodaarraan kan ka'e, haala jirurraan kan ka'e, abdii kutachuurraan kan ka'e itti gaafatama jalaa ba'uu hin dandeessan. Sababni isaa Waaqayyoo waan namatti kennetti nama gaafata. Waan namatti hin laanne Waaqayyo nama hin gaafatu. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Daawit macaafaa faarfannaa 27 lakkoofsa 1 irratti akkana jedha. Iddoo kanas isuma jalqabaa dubbii kana wajjin deemuun fudhadha. Afeesin dubbifachuu dandeessu. Waaqayyo ifa kootii, yoos immoo eenyu nan sodaadha ree? Daawit mootiidha saba Waaqayyo. Daawit abbaa qabeenyaati. Waan hundumaa Waaqayyo isa eebbisee jira. Naannoo isaa wanti sodaachisu jira jechuudha. Wanti isa yaaddessu jira jechuudha. Eenyuun sodaadha ree jedha garuu iddoo kanatti. Waaqayyo eegaa koo edda ta'e. Waaqayyo edda naa wajjin jiraate. Sodaarraan kan ka'e. Jireenya yeroo jiraachuudhaaf. Haala yeroo keessa darbuudhaaf. Sadarkaa adda addaa irratti. Lubbuu keessan yoo oolchachuudhaaf. Itti gaafatamummaa keessan yoo hin baatan ta'e. Kun mana keenya dabalatee, gaa'ela keenya dabalatee, siyaasa geggeessinu dabalatee, daldala biyya lafaa keessa akka ittiin jiraannuuf Waaqayyo nutti kenne dabalatee, itti gaafatamummaa keenya bahuudhaaf yoo oolle yoo dhiifne dirqama nurraa eegamutu jira. Wanta itti nu gaafatachiisutu jira. Wanta Waaqayyo eegi jedhe, wanta Waaqayyo kunuunsi jedhe. Akka nuun eegnu Waaqayyo barbaada. Phexros isa jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 7 irratti akkana jedha. Inni isiniif waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyootti gataatii dhiisaa. Yaaddoo keenya Waaqayyootti gannee dhiisutu nuuf ta'a. Akka namaatti immoo wanta gochuun nuuf ta'u dirqamatu nurra jira. Waaqayyootti gatanii inni dhiisan jira. Ofiitti immoo wanta gochuun namaaf ta'utu jira. Yaaddoo keessan Waaqayyootti dhiisaa. Har'a maatii abbootaa wanti maatii keessan yaaddessu jira. Jireenya keessan kan yaaddessu jira. Gaa'ela keessan kan yaaddessu jira. Sodaa dubbii Waaqayyoodhaan mo'anna. Dubbii Waaqayyoodhaan sodaa darbinee deemna. Namni yeroo dhukkubisa qabatu vaayirasiin inni jalqabaa kan nama sana miidhu, seeliis jalqabaa kan ajjeesu dhukkuba sanatu hin ta'in sodaadha. Keessumaa namoonni yeroo kaansariidhaan qabamani inni jalqaba jireenya isaanii miidhu dhukkuba sana miti. Sodaatu white blood cell isaanii fixa. Sodarraan kan ka'e namni isaanii wanta sana mo'achuu dadhaba. Eddasii booda qoricha namni fudhatuuf dhukkubi sun immoo nama galaafatanii darbu. Haala adda addaa keessa kan jirru. Jireenya namaa kan mo'atu, jireenya namaa kan miidhu sodaadha. Sodaan seexanarraa kan darbatamuudha. Namoonni hafuura diinaatiin, hafuura seexanaan geggeeffamanii nama sodaachisu. Hafuura hamaadhaan geggeeffamanii jireenya namaa balleessu gatii ta'aniif, lubbuu balleessu gatii ta'aniif, mana dukkanaatti nama gashu gatii ta'aniif, jireenya namaa karaarraa hambisu gatii ta'aniif, sodaadhaan nama guutu jalqaba. Fuuluma isaanii dura yeroo dhaabbattan ija isaanii irraa sodaatu mul'ata. Aasaa isaanii irraa sodaatu argama. Isa kana namni kan inni ittiin mo'achuu danda'u meeshaa namni hin dandeenye, meeshaa seexannis hin dandeenye, sodaa namni kan ittiin mo'atu dubbii Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo immoo Waaqayyo ofii isaati. Dubbii isaatiin Waaqayyo of mul'isa. Dubbii isaa keessatti Waaqayyo mootota kaasa.
Waaqayyo dubbii isaatiin hojii seexanaa diiga. Waaqayyo dubbii isaatiin hojii dhukkubaa diiga. Abboota yeroo kanatti wanti sodaachisu waan baay'eetu jira. Waa'een ofii keenyaa wanti nu sodaachisu waan baay'ee jira. Keessumaa biyya lafaa irratti amma wanti nama sodaachisu. Dhukkubi amma lafa dhuunfatee jiru kun nama sodaachisa nama hundumaa. Isa beekaan sodaachisa, isa wallaalaan sodaachisa. Abbootatti immoo Waaqayyo eegi, geggeessi, iddoodhaan gahi. Ceesisi jedhee itti kenname gatii ta'eef. Mataa godhee Waaqayyo mana keessa kaa'e gatii ta'eef. Itti gaafatamummaatu irra jira gatii ta'eef. Sodaa guddaatu nurra jira. Yoo ani dhukkubfadhe, dhukkubarraan kan ka'e yoon hojjechuu dadhabe, dhukkubi kun immoo yoo lubbuu koo fudhate manni koo maal ta'a? Jireenyi koo maal ta'a? Ijoolleen koo maal ta'u? Haati manaa koo maal taati? Maatiin koo maal ta'u kan jedhu jireenya namaa qabata. Waaqayyo garuu hin sodaatinii jedhaan. Dubbii koo amanadhu malee. Waan nama nyaatu keessaa waan namni nyaatu kan namaa baasu Waaqayyo. Haaleluyyaa. Kanaaf abbootaa yeroo waa'ee abbummaa keessanii yaaddan guyyaa irraa dubbii Waaqayyoo kana yaadadhaa. Wanti si yaaddessu, wanti si raasu karaa qabeenyaa ta'u, karaa fayyaa ta'u, amma yeroo kana dhukkubfattan illee kan jirtan abboonni maalin ta'a? Dhukkuba kana jalaati ba'uu nan danda'an? Irraa hafuu nan danda'an? Eeyyee hin fayyitu. Eeyyee jalaa baatu. Sababni isaa Waaqayyotu jiraataadha. Isaayaas keessatti boqonnaa 41 kaastanii dhaxxanii yoo ilaaltani Israa'eliin abidda keessa yoo ati darbite bishaan keessas yoo ati anis si wajjin hin jira abiddi sin gubu bishaan sin liqimsu jedhaan. Haaleluyyaa. Arraa abiddaan bifa abiddaatti jijjiiramee baakteeriyaan biyya lafaa raasaa jiru kun yoo mana kee galeera ta'e hin sodaatin, Waaqayyo si fayyisa. Hin sodaatin, maatiin kee garaagara hin bittimmaatani. Hin sodaatin, galma geessaa yaada Waaqayyo raawwatta. Kakuu Waaqayyo siif qabu karaa tafuu miti, baduu miti, cabuu miti. Akka namaatti waan gochuun sirra jiru godhi. Abdiin kutatin, dhukkubaaf abdiin kutatin, dhukkuba ofirratti hin moosisin, rakkina ofirratti hin moosisin. Yeroo abdii kutattu qilleensa baafachuu dadhabda. Yeroo abdii kutattu seeliin kee faayit gochuu dadhaba, loluu dadhaba dhukkuba jireenya kee keessa jiru. Kanaaf akka galma hin geenye taata. Kanaaf eeyyee hin moota. Sodaa kana hin moota. Waldaa Waaqayyo sii kadhattu jira. Maatii Waaqayyo sii kadhatutu jiru. Amantoota saba Waaqayyo sii kadhatantu jiru. Kadhanni isaanii humna qaba. Kadhanni isaanii hojii seexanaa diiga. Kadhanni isaanii dhukkuba fayyisa. Kadhanni amantootaa fuula Waaqayyoo dura ga'eetii humna Waaqayyoo fidee dhufa. Humni Waaqayyoo immoo hin fayyisaani. Abboota gaa'illi keessan kan raafamaa jiru yoo jiraattan sodaadhaan kan qabamtan yeroo kana guyyaa abbootaa kana keessatti gammachuurra gaddaan guutamtanii kan jirtan yoo jiraattan dhugaadhaan isiniin jedha ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos arras teessoo isaarra jira. Hin sodaatin. Manni kee waan ta'u, jireenyi kee waan ta'u, gaa'illi kee waan ta'u seexanni sobaadha. Diinni abbaa sobaati. Ulfinatu jira, nagaatu jira, jireenyatu jira. Hin sodaatin jedha dubbiin Waaqayyoo. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 33 irratti anatti qabamtanii nagaa akka qabaattaniif ani kana hundumaa isinitti hime. Anatti qabamtanii nagaa hundumaa akka qabaattaniif ani kana hundumaa isinitti hime jedhaan. Iddoo kanatti Yesuus Kiristoos mataa isaatu dubbata. Mootota biyya lafaatti qabamtanii hin jenne. Warra daldalanitti, warra biizinasii geggeessanitti, warra naannoo bushaan irratti, namoota irratti qabamtanii hin jenne. Dubbii kootti qabamtanii nagaadhaan akka jiraattaniif dubbii kana isinitti hime.
Dubbiin kun dhugaadha firoota ko. Dubbiin kun amanamaadha. Dubbiin kun jiraataadha. Dubbii kana keessa humnatu jira. Iyyesuustu jedhe. Abboota Iyyesuus kana nun abdachiisu ture. Biyya lafaa keessa rakkina jira. Biyya lafaa keessa gidiraa jira. Biyya lafaa keessa ari'atamuu jira. Ani garuu biyya lafaa mo'adheera. Kanaaf hamma dhuma biyya lafaatti isin geggeessa. Abboota biyya lafaa keessa yeroo jiraachaa jirru kana. Biyya lafaa keessa yeroo deddeebi'aa jirru kana. Wantoonni nu sodaachisan. Amma yeroo kanatti nuti qaamaan jalaa baaneellee biyya kana. Biyya Awurooppaa keessa biyya Western kana keessa gara Austraaliyaa namoonni jiran. Qaamaan habaanu malee yaadaan sodaadhaan qabamnee jirra. Sababni isaa iddoo annurri keenyatti bu'e iddootti dhalanne. Dhalootatu raafamaa jira. Biyyatu raafamaa jira. Dhukkubi biyya goolaa jira. Namni nama goolaa jira. Kana keessatti Iyyesuus ilmi Waaqayyoo anatti qabamtanii yoo jiraattan, anaan yoo amanattan, anaan irkoona yoo na godhattan, inni arra isin ijaan argitan kun bori hin argitanii. Warra arra isin ari'atan, warra arra isin yaaddessan kana bori argitanii, bori ilaaltanii yaaddooftanii sadarkaa adda addaatti namoonni namoota yaaddessitan mana keessaa ta'u abboon haadha manaa yaaddessina yoo ta'e, ijoollota yaaddessina yoo ta'e, hiriyoota yaaddessina yoo ta'e, warri daldallu, warri sadarkaa adda addaarra jirru biizinasii keenyaan uummata miina yoo ta'e, akka malee haala irratti yeroo irratti dhimma ba'uudhaan qabeenya namaa saamna yoo ta'e, dhiisaa jedha Waaqayyo. Dubbiin Waaqayyo iddoo hundumaatti hojjeta. Dubbiin Waaqayyo lafanni ol hin galle hin jiru. Dubbiin Waaqayyo hawaasanni keessa hin galle hin jiru. Dubbiin Waaqayyo oofsanni keessa hin galle hin jiru. Lafanni hin seenne hin jiru. Mana moototaa keessa hin seena hin sodaatu. Mana haadha hiyyeessaa keessa hin seena hin sodaatu. Mana barataa keessa hin seena hin sodaatu. Carraa Waaqayyo nutti kenne kanatti dhimma haa baanu. Waan gaarii gochuudhaaf. Abboonni maaltu nu yaaddessaa jira? Itti gaafatamummaa Waaqayyo nutti kenne kana keessatti immoo attamitti dhimma bahaa jirra? Ani maalan gochaa jira akka abbaatti? Namoonni sodaadhaan qabamanii sodaadhaan guutamanii akka jiraataniif ani maalan gochaa jira? Sababa koo namoonni yaaddaa jiraachaa jiru. Sababa koo namoonni mataa buusanii deddeebi'aa jiru. Sababa koo namoonni mana dukkanaa keessatti galanii jiru. Sababa koo namoonni firdiin jalaa jallatee jira. Sababa koo namoonni hidhamanii jiru. Sababa koo maaltu ta'e? Waaqayyo waan nutti kenne kana akka nuun geggeessinuuf, akka nuun eegnuuf, akka nuun tottoshinuuf, akka nuun bareechisnuuf, akka nuun galmaan geenyuuf Waaqayyo wanta nutti kenne baay'ee qaba. Dhumarratti yeroo biyya keenya yaannu yeroo kana akka nama Waaqayyotti Waaqayyoon kadhachuun nuuf hin ta'a. Lafarratti kan hiitan Waaqa irratti hidhama. Lafarratti immoo kan hiiktan Waaqa irratti hiikama dubbii Waaqayyoo. Amantoonni warri Waaqayyoon amannu, warri Waaqayyoon abdannu, warri fayyisuu Iyyesuus Kiristoositti amannu itti gaafatamuu guddaatu nurra jira. Waaqayyoon akka kadhannuuf, wanta lafarratti hidhamuun akka irra jiru akka hiinuuf, Waaqayyo immoo nu wajjin olii galee Waaqa irraa hidha. Wanta hiikamuun akka irra jiru lafarratti olii galee yoo nuti hiine Waaqayyo Waaqa irraatii hiniidhaan. Dirqamni keenya inni jalqabaa Waaqayyoon kadhachuudha. Iddoo Waaqayyoon kadhannee booda immoo Waaqayyo waan nutti kennee jira. Keessumaati of dandeenyee biyya kana kan jirru. Biyyoota Awurooppaa keessa, gara Noorz Ameerikaa keessa kan jiraannu, Awustiraaliyaa kan jiraannu, gara naannoo Eeshiyaa kan jiraannu, jireenya kan qabnu, qabeenya kan qabnu, nagaa kan qabnu, baanee kan gallu, kan nyaannu, kan dhugnu, kan uffannu, kan qabnu. Yeroo kanatti namoota fagoo mitiitii, namoota naannoo keessanii, ollaa keessan akka isin yaaddaniifiniti isin yaadachiisuu jaalladha. Mana keessanii gaafa gadi ba'aa turtan ollaan keessan bitaan mirgaa maal fakkaachaa turan? Duubi keessan maal fakkaata ture? Durri keessan maal fakkaata ture? Namoonni baay'een nana manaa waan nyaatan, waan dhugan, waan uffatan hin qaba turan. Waaqayyo akka isaanii yaadattan barbaada har'a.
Waaqayyo mootummaa kee irraa duwwaatti gaafatamummaa kaa'ee jira miti. Akka namaatti akka dhuunfaatti Waaqayyo waan nutti kennetu jira. Akka nuun nyaachisnuuf, akka nuun daara baafnuuf, akka nuun isaanii wallaannuuf, qabeenya keenyaan akka isaan gargaarruuf Waaqayyo itti gaafatamummaa nurra kaa'ee jira. Iyyadattu Asteeriin garbichi Waaqayyo waan ittiin jedhe balbala irra taa'ee Hamaan fannisuudhaaf mootii wajjin olii galaa jira. Mordekaayoos garuu balbala irra taa'ee yaa Asteer yaa giiftii yoo ati kana hin gootu ta'e, yoo ati kana irratti nun gargaartu ta'e, yoo sababa kana irraan kan ka'e mootiin kun firdii kana godhee duuti saba koo irra ga'e, Waaqayyo jedhe, Waaqayyo Israa'eliin kan furu hin kaasa. Siif garuu wayyoo firoota koo nuti har'a yoo nama nyaachifne eebbisaa nuufi, yoo nuti namoota daara baafne eebbisaa nuufi, warri kennan kennamaafu. Dhugaadhaan isiniin jedha, utuu hin qabaatin warra kennan Waaqayyo eebbisa. Yeroo kana keessaa biyyi keenya karaa adda addaa sila lubi keenya beeksisaa ture. Bifa adda addaadhaan harka ishee gara keenyatti bantee jirti. Akka nuti gargaarruuf, akka nuti wajjin taanuuf. Yooma dadhabne nyaachisuu hin dadhabnu. Yooma dadhabne akka isaan mana wallaansaa dhaqan gochuu hin dadhabnu. Yooma dadhabne nyaachisuu, uffisuu hin dadhabnu gatii ta'eef dirqama keenya guyyaa abbootaa yeroo yaannu kana keessatti Waaqayyo Addaamitti yeroo kennu eegii jedheen, tottoshi jedheen, bisi jedhe, govern godhi jedheen. Waaqayyo akka nuun eegnuuf, Waaqayyo akka nuun tottoshinuuf, Waaqayyo akka nuti gargaarruuf qabeenya nutti kenne. Baay'ee keenyatti wanta nu barbaachisuun ol nutti kennee jira. Ijoollee keenya irra darbee, haadha manaa keenya irra darbee, maatii keenya irra darbee, wanta nu barbaachisne iyyuu waan baay'ee mana keessaa qabna. Namoonni baay'een ganama nyaatanii bor kan ga'antu jiru guyyaa kana yeroo kana keessa biyya keenya keessa. Haala siyaasaa irraan kan ka'e, haala gogiisaa irraan kan ka'e, haala dhukkubaa irraan kan ka'e isa yeroo kamii caalaa namoonni rakkachaa jiru. Firoota koo kadhannaan keenya humna guddaa qaba. Haa ta'u iyyuu malee harki keenya immoo sana duukaa hidhachuutu isaaf ta'a. Lafa keenya Waaqayyo hin yaadata. Yesus inni bara baraan gooftaadha. Kanarratti dubbii koo guyyaa irraa xumuruu barbaada. Waaqayyoon waa'ee saba keenyaaf kadhannee sagantaa keenya irraa gara xumuraatti fannaa. Yesus inni bara baraan gooftaadha. Dubbii ani dubbadhee baay'ee isaa yoo ani ariifadhee dubbadhee hin qabanne yoo taatan wanta kan biraa miti. Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti sanni jedhe Addaamiin eegi, kunuunsi, biti jedhee itti kenne. Isuma kana qabadhaa. Isa kana yoo gootan achi keessatti nyaachisuutu jira, achi keessatti obaasuutu jira, achi keessatti eeguutu irra jira, achi keessatti sadarkaa adda addaa irra warri jiru, warri barsiisnu, warri daldallu, warri wangeela Waaqayyoo lallabnu, warri maatii bushinu, warri biyya bushinu, warri biyya eegnu, loltoota taanu, poolisii taanu, gavarnarii oofisii keessa warri jirru taanu, barsiisota taanu, itti gaafatamummaa keenya karaa jirru hunduma qabeenya keenyaan haa ta'u, humna keenyaan haa ta'u, sodaan namarraa akka cabuuf, gidiraan namarraa akka cabuuf karaa keenya akka nun itti gaafatama keenya baanu jaalala gooftaa keessa taa'een isin gaafadhaa. Gooftaan hunduma keenyaa eebbisuu, eebbifamaa. Waaqayyoon kadhannee sagantaa keenya xumurraan. Haleluuyaa. Si galateeffannaa yaa Waaqayyo gooftaa, hojii ati hojjette hundumaaf maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Amma sin kadhadhaa yaa Waaqayyo. Sabni kee mana isaa taa'ee nuti iddoo kana waldaa kee keessa dhiiga keetiin kan bitamne keessa teenye
gara kee gara waaqayyoo isa dhageessee deebisutti saba keenya ol kaafna. Saba keenyaaf yaa Waaqayyo yeroo hundumaa amma gaafatitti yaadattutti boo'uu hin dhiifnu. Sitti dubbachuu hin dhiifnu. Sitti iyyachuu hin dhiifnu gooftaa. Beelli irratti ga'eera. Yaa Waaqayyo gooftaa gidiraan irratti ga'ee baay'atee jira. Ari'atamni irratti baay'ateera. Hidhamni irratti baay'ateera. Duuti irratti baay'atee jira yaa Waaqayyo. Sabni keenya yaa Waaqayyo gooftaa gidiraan isaa baay'atee jira. Waan hundumaa duratti kadhannaa maqaa Yesuus Kiristoosiin cubbuu keenya isa mul'ataaf sodhakotaa nuuf dhiisi. Cubbuu saba keenyaa nuuf dhiisi. Cubbuu biyya keenyaa nuuf dhiisi. Cubbuu lafa keenyaa nuuf dhiisi. Cubbuu geggeessitootaa nuuf dhiisi. Cubbuu warra daldalanii nuuf dhiisi. Cubbuu waldaa kiristaanaa nuuf dhiisi yaa Waaqayyo. Dhiiga Yesuus Kiristoosiin raawwadhu ati nu qulqulleessi. Isiniif dhiifameera nuun jedhi yaa Waaqayyo. Araarri kee lafa keenya irratti haa dhufu. Humni kee lafa keenya irratti haa dhufu yaa Waaqayyo. Harki kee lafa keenya irra haa dhufu yaa Gooftaa. Yeroo kana lafa keenya irraa hojiin diinaa akka diigamuufan si kadhadhani. Inni dhiiga dhangalaasu, inni lubbuu balleessu, inni qabeenya balleessu, inni sabaaf saba ol irratti kaasu, inni mana mootummaa keessa ta'u, mana daldalaa keessa ta'u, maatii gidduu galee ta'u, bifa jijjiirrate, amala jijjiirrate. Yaa Waaqayyo inni miidiyaa irras taa'e bifa adda addaan nagaa biyyaa kan goolu hafuurri hamaana qabamuuni. Hafuurri seexanaa rukutamu. Isa dhiiga dhangalaasu, isa jireenya balleessu yaa Waaqayyo. Harka keetiin diigna kan diigame haa ta'u. Harka keetiin rukunnaa haa rukutamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hojii seexanaa diiguuf ilmi Waaqayyo mul'ateera jedhamee caafameera. Yaa Waaqayyo lafa keenya irratti gaaddidduu du'aa, gaaddidduu ari'atamaa, gaaddidduu beelaa, gaaddidduu dhukkubaa darbatamee jiru. Maqaa Yesuusiin kaafneerra. Maqaa Yesuusiin diigneerra. Maqaa Yesuusiin rukunneerra. Yaa Waaqayyo wangeelli humnaan akka lallabamuuf, sabni si beekuudhaan, sabni si jaallachuudhaan, sabni si abboomamuudhaan akka guutuuf ulaan bantii kee lafa keenya irratti haa banamu yaa Waaqayyo. Impaayera Itoophiyaa guutummaatti dhuunfadhu. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiitiin lafi sun guutuutti haa fayyu. Sabni sun haa fayyu gooftaa. Sabaaf saba gidduutti walii galtee wal dhageettii wal jaallachuu waliif amanamuu waliif abboomamuu waliif dhiisuu yaa Waaqayyo akkati dhangalaasuuf si kadhanna. Saba kana inni lolu, saba kana irratti inni ka'u, dhiiga inni dhangalaasu, noorzi irra inni jiru, saawuzi irra inni jiru, weessi irra inni jiru, isti irra inni jiru, giddu galeessa inni jiru. Yaa Waaqayyo ajaja baasaa kan jiru yeroo kana malaaf maltee adda addaan kan hojjetu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa diigamu. Maqaa Yesuusiin haa waraanamu. Jawwichi lafa keenya irraa haa du'uuni. Humni jawwichaa haa du'u. Humni jawwichaa haa rukutamu. Barcumi jalloota haa galagalu gooftaa. Maqaa Yesuusiin. Maqaa Yesuusiin abboomneerra yeroo kana. Maqaa Yesuusiin ajajneerra yeroo kana. Maqaa Yesuusiin isa waraanna yeroo kana. Hafuurri Bu'eel lafa sana irratti mo'ee, lafa sana irra taa'ee inni jiru, mana mootummaa keessa inni jiru, saba kee gidduu inni galee jiru. Yaa Waaqayyo lafa mul'anne, lafa mul'atu, inni dhiiga dhangalaasu, inni dhiiga dhugu, mataatiin adda addaa. Hafuurri hamaan harka namaan kan hojjetamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa qabamu. Maqaa Yesuusiin haa waraanamu. Saba keenya dabarsinee sitti laanna. Lafa sana sitti laanna gooftaa. Biyya sana warra geggeessan sitti laanna. Gara yaada isaaniitti, gara qajeelummaatti, gara yaaduutti, gara dhiisuutti, gara araara gochuutti, gara dhiifama kennuuf, dhiifama fudhachuutti. Sabni biyya keenya keessa jiru hundumtu akka dhufuuf. Biyya keenya irratti yeroon olii galtee, yeroon nagaa, yeroon fayyinaa, yeroon hubachuu, yeroon olii yaaduu, yeroon faarfannaa akka deebi'ee dhufuuf gooftaa. Israa'eliin kan yaada akka saba keenya yaadattu si kadhannaa kennuuf haa ta'u. Galanni ol Waaqa irratti lafa irratti siif haa ta'u. Yeroo qabaannee hundumaaf eebbifami. Waan nu gargaarteef ulfaadhu. Ulfina isaa hundumaa olitti qabii ati fudhadhu. Maqaa Kiristoos Yesuus isa jiraataan. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Luba caalaatti dabarsee kenna. Guyyaa eebbifamaa qabaadhaa.
obboleessa